Viidiyoo Roozan kaleessa hawwii irratti hawwii waan isii goote odoo sii qabde jechuudha xirriq goote ishee xirriq viidiyoo kana dhageeffannee walitti haa deebinu. ተረጋጊ። ምንም አልተረጋጋም። ልቀቀኝ። ተረጋጊ። የት ነው አንቺ? ተረጋጊ። ቆይ ኧረ ቆይ ከእኔና ተረጋጊ። ቆይ ሮዛ ቆይ ተረጋጊ። ለምን አትሄድም ሲጀመር አንተ? እስኪ ተረጋጊ፣ ተረጋጊ። ለምን አትሄድም ሲጀመር አንተ? ሂድ ዳባድ ማይ ሱታ ታስገባ ና በእናትህ ዴም ሲጀመር ዴም ታስገባ። አይ ቆይ ዱራ አይ ልትደባደቢ ነው? አይ ለሱቅ ነው የመጣሁት ከእሷ ጋር ካህች ሌባ እስቲ ልቀቀኝ። ዱጋ ወለሉ ደም ታክሲ አረ ቆይ ሳንዴ ማሪ ዱጋ ወለሉ ደም ታክሲ ተመቹን ነው ጂጂ ተረጋጊ። ቆይ አስገባ። እስኪ ቆይ ተረጋጊ ነው። ቁሚ አንቺ አንረጋጋም። ቁሚ እስኪ በጣም እንደሚገፈላው ስለዚህ ቁሚ ልቀቀኝ። እሺ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordofaa fi kabajamtoota keenyaa hundi keessanuu akkamii nagaa qabdanii jira jirtu isiniin jecha akkasuma warri amantii biraallee ashama harka fuunee isiniin jecha hadha dhufnee deebineetiin jirra hadha garuu wanti dhufne waan hedduu ulfaataa takkaa fi salaama qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota Akkuma viidiyoo isaanii argitanitti jechuudha. Akkuma viidiyoo jara argitanitti viidiyoo jara laattanii jirtanii garuu beekatuma isin agarsiise malee ati ati maa inni dursaa ofii yaadda moo namaaf yaadda? Situ hawwi situ Sumayyaa fi Saidoo walitti deebisa? Ka addunyaan guutuu nu dadhabde kan odoo jisee argitu ani jara walii ani maalitti ani barsu jama Sumayyaan odoo barbaadde sakandii takkan turtu Saidootti deebisuuf. Oduu yaada kee fakkeessaa oofta malee dursaa ofii yaaddu. Maaltu si galche waa'ee Sumayyaa? Sumayyaan bar si yaaddu ofii yaaddeetiniin akka ati dhiirsa niitii isaan taane beekaa si goote bira. Si jaalattee odoo jettee hin dhiifti. Maal goote hawwiin niitii isaati? Ani hattullee ta'u, ani na qabsiisanillee, ani akkasillee ta'u, maal yaadin dura? Ish, ani ijoollee maan keenya kun maalumaaf alagaa jala shunqooytan? Maaltu si galche jechuun waa'ee nama sanii waa'ee Sumayyaa maaltu si galche? Maaltu si galche? Dhuguma sin jedha Sumayyaa Roozaa mee dhuguma isuma siireesii isuma bakka dhugaa tokko haasa'u waa'ee Sumayyaa warroonni si caalan hedduutu jira bara hiriyyoonni Saidoo dhiirotiin namootiin gurguddaan sammuu bilchaataa qaban deebisuu dadhabanii dursaa namni sun murtee mataa ofii haa murteeffatudha. Siboonni si galche hin jiru. Si jamman hawwiin jechuudha. Otoo ati carqii ijoollee keessaa bichaa fuutee geessite hin dhaartu turte. Uffata isiin dura ofiititti isiin bar jibbiteeti Saidoo odoo jaalatte jechuudha Sumayyaan Saidoo odoo jaalatte halkan takkan bultu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa keessan biyya keessanii nan dhaare dhugaa Roozatti baay'ee baay'ee bakka sammuun isii yeroo hunda sammuu maaliif gadi yaada? Maaliif guddina yaani? Maaliif oli yaani? Maaliif ofiif hin yaani? Sumayyaan maal si goote si jammar Sumayyaan? Hiriyaa ta'e kaleessa Sumayya caalaa walitti waliin turte fakkeenyaaf hin beekte hiriyaa ta'e kaleessa wajjin turte iyyuu kanan dalayne baratti. Waan Sumayya dalayne dalayne. Isii alagaa isii alagaa biraa isii saba biraa isii dhiiga keenya hin qabne isii dhiiga Oromummaa hin qabne haa ta'u ilmaantu irraa bahe ilma Oromootu ilmaan isaatu irraa baheef malee jammar Sumayyaan Oromoo udaan akka udaanititti jibbiti. Itti dhalteefi malee akka likki akka ijoollee akka nama Oromoo jibbitu waan takka hin jibbitu hin beektu maleeti. Ati achi deemtee Amaariffuma san itti taphattabdee jechuuf malee waan biraa miti bakka. Hawwii isii isii arguun hawwii guddaadha siif jechuudha. Sumayyaa arguun akka nama warqiidha qaama jinjiraa miti namoonni tokko tokko bakka namoota beekamtii gurguddaa qaban amma fakkeenyaaf yoo fudhanne namoonni tokko tokko namoota beekamtii guddaa qaban bakka isaan haa argani garuu ati qubna garii gootee jechuudha. Sumayya qubna garii gootee kabajati gootee uffata isiin tuffatte girgiddaan xarakadha jettee bara. Gaafa Saidoo fi Hawwiin dhugumatti odoo dhukkee sirraa kaafte iyyuu akkas malee siin ta'u. Dhugaa akkas malee siin ta'u si. Nama likkii si galchuu dhabame jechuudha. Maali ati hamma yoomi si gorsan hamma yoomi yaadda hamma yoomi of duuba yaadda of dura yaaddu kaayoon kee maanni namaaf maaliif yaadde si jammar ofiif hin yaaddu. Sumayyaa maalitti goota? Ani Sumayyaa fi Sayidoon akka walitti deebi'an barbaada. Ani isiin akkasuma godhu. Indoo murteen sitti murtaa'e hidhamuu qabdiidha. Sumayyaan qabamuu qabdi. Ijoolleen amma viidiyoon jarri hojjetaa jirtu, viidiyoon isaan irraa dubbatan, viidiyoon koomentii kan kee jala jiran, induun arrabni isaan si arrabsan likkii si galcha odoo akka uleetitti si tumama. Bakka warri bu'aa warri sun jedhu dhageette miti. Waan Sumayyaan jettu dhageette miti. Koomantii jaraa dubbisteeti miti. Bakka maalumaatu xilliq si godha bakka hin taane maal jetta? Maa yoo uffatte isi erga ati jazbitee erga ati isi ufiif hin taane hawwii yoo bakka san buute si maaltu si galcha? Bakka bilxummati qarminnati isiin isatti heerumte jechuudha. Agarsiifte Sumayyaa dheengadda Sayidoon waggaa 7 gadi Sumayyaan gaafa kaan maal jette? Hamma ani heerumutti Sayidoon mee haa fuudhu ka jette san akka si'iitii miti bara. Gabbaatee agarsiifte. Gochaan agarsiifte jecha akka keetii odoo hin taane. Jecha odoo hin taane gochaan agarsiifte jechuudha. Ati immoo garuu kana jara gara galtee ka sila ayyuu hawwii deeggartu jara gara galtee eenyu deeggarta? Sumayyaa deeggarta. Bara uummanni kun jechuudha isitu hin beekne malee uummanni kun jechuudha dhiirsa walii warra walirraa fudhataa jiru. Dhiirsa walii warra walirraa fudhataa jiru. Jechuun amma viidiyoo ijoollee Amaariffaan hojjetan yoo ilaalte dhugumatti irra guddinni isaanii seensa eessa seenanii mana bultii ijaarame tokko keessa dhalaan isaanii seentee giddiin akkatti akkatti rarraatee warra fudhatan jechuudha. Namni akkasuun dalaga. Indahuun ati silaa silaa ati Sumayyaa wanni takka wanni yaadde hin jirtu. Ani jarri walitti haa deebi'anii fi ani akkas haa godhanii fi ani akkana haa godhanii fi hin barbaachisu. Bakka hamma yoo miti dhugaa hamma jechuun wallaahi laziin baay'ee tokko na garrame bakka. Maali garuu rozaati? Billaa aleekii. Shamiin sin qabu sin dabbaru. Gaaf nama tokko irraa nyaattee dhuydee isiin mirqaantee dhufiinsa kee mirqaantee fakkeenyaaf hawwi waan fedhe yoo taate dhalaa bakka fedhetu haa taate bakka hin jira miti. በጣም ሲያስጠላ ወላሂ ለዚህ ነው። Ajaa'iba rabbii nagaramte bara. Bismillaahi rahmaani rahiim. Irra kaa'ame saada. Ani isii jirtuu isii sodaadhee osoo hin taane namni Beekee harka bara. tokkoon gaafa sitti dhufe harkaan nama kan ofirraa baasuu dandeetta akka tokko ofirraa mokkoruu dandeetta. Garuu ammoo jechuun sanillee bara ragatu jira. Ragaa tokkoffaa wanti ragaa sii bahu viidiyoo waraabbatte. Gizee Sumayyaa bira deemtus gizee boorsaa fuutus waan biraa hin fuune boorsaa fuute boorsaa kanallee haadha ilmaan isaatii fuute wanti itti balleessite jira. Wallahi anuu qara gara hin taane ittiin si fudhadhee sitti aaruu ture jechuudha. Kanaafuu iyyuu anama dhugaa rabbi yoo dubbadhee jechuudha. Jaarsi kiyya misaaleef uffata anaaf bitee ilmaan tiyyaaf bitee gizee dhalaa biraa fuudhee dhalaan biraa sun uffattu maaltu na dhaga'ama? Naara. Yookaan hiriyaa tiyya sanatti illee maaltu maaltu itti dhaga'ama? Sumayyaa tana godha akkuma dura jettee waliin nyaattee waliin dhuguu turte jechuudha. Baay'ee si kabajaa ni beekta waa marayyuu. Sababa inni yookaan walitti deebinaa ilmaan isaa tanaaf